Geetu Yaasin jedhama. Caamaa nuti hojjennu akkuma argite caamaa filaattiin hojjenna. Caamaa aadaan hojjenna. Uffata aadaa faana kan deemu. Dargaggoo Geetu Yaasin jedhama. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Iluu Galaan magaalaa Jaajjii keessa jiraata. Sababa rakkina maatiirraan kan ka'e bara ijoollummaa isaatii jalqabee kophee qulqulleessaa ittiin of barsiisaa guddachuu dubbata. Yeroo ammaa kana garuu abbaa qabeenyaa dhaabbata kophee oomishu Kookeet jedhamu ta'uu isaati kan inni raadiyoo sagalee Ameerikaatti hime. Caamaa keenya keessumaa caamaan keenya ni dheeraa baay'ee filatamaadha. Diizaayinii keenyaanidha. Nuti ofii keenya diizaayinii godhee caamicha gabaarratti badaan hin argamu gabaarratti kan keenyadha diizaayinii isaa. Kanaaf amma yoonaatti kan jaallatamaa ta'e kophee isa jira kana. Maal jedhamani kophichi? Kophichi ammaa fi nuti firiigoo jenneerra. Maqaan kophee keenyaa firiigoodha. Maalirraa kan ka'e firiigoo jettan? Firiigoo jechuun tokko caamichumtiyyuu hiika mataa isaa qaba ingiliffa isaa yoo fudhatte garuu nuti seenaa magaalaa Jaajjii duraan firiigoo jedhamti. Seenaa sanas yaadachuuf magaalaa firiigoo jedhamti ture. Seenaa sana yaadachuuf maqaa biraandii keenyaa Kookeet ta'e maqaan dhaabbata keenyaa garuu biraandii caamaa kanaaf maqaa sana. Fedha namaa irratti hundaa'uudhaan kopheewwan kan hojjetan ta'uu yommuu dubbatu namoota dhibee miillaa dhiita'uu jedhamu qabaniif ajajaa fi dhaabbata miti mootummaa wajjin ta'uun deeggarsaan akka waliin hojjetanis kan inni dubbatu. Kopheen tokko birrii 400 hanga 1500 akka gurguramu kan himu eessatti akka gurguramus dubbatee jira dargaggoon kun. Gara caalu gara Wallaggaatti deema, gara Finfinneetti deema, Mooyyaalee deema. Amma namoonni naggaadonni baay'een eega miidiyaa irratti ba'uu jalqabee Sudaanii kan nu gaafatan jiru gara Sudaanitti fudhachuuf. Kanaaf nutis kwaalitii isaa sirreessinee akka naannoo sanaaf ta'utti hojjechuuf yaadeerra namoota faana dubbanneerra gara sana namoota geessan faana yeroo dhiyootti gara Sudaanis hin deemne ni abdanna. Innaa jalqabne lama taanee jalqabne achi hojjetaa 3 goone tuma jedhu amma 14 galee amma gara 20tti guddateera hojjettoonni keenya. Dargaggootni ana wajjin hojjetan maallaqa qofa osoo hin taane waan argatan kan biraas qabu jedha dargaggoo Geetuun. Dura kaffaltiin keenya kumaa ka'a innaa ogummaa kaffalaa barsiisan nuti. Innaa ogummaan isaanii dabalaa deemu miindaan isaanii dabalaa jira amma inni guddaan 2,200 irra ga'eera. Yoo argite warshaa yoo deemte ilaalte kan hojjetu gosa adda addaa hojjetu malee akka kanatti mana tokko keessatti hin hojjetan. Caammaan akkamitti akka hojjetamu beekan hojjetaa warshaa kophee ta'anii. As garuu waan hundumaa isaa muraasaati kaasee amma hodhaa isaatti amma xumura isaatti hin baratu. Bor akka isaan ba'anillee of danda'anii hojjetaniif ogummaa guutuu baratanii bahu. Maqaan koo Anaagiloon jedhama. Kanan baradhee bahee barataa obaa korraati. Ani amma gahee kuwas keessatti maasii fi dhufuudha. Hojichi baay'ee gaariidha. Gannuu fi muuxannoo baay'ee argata. Radio Sagalee Ameerikaaf Naaqol Milkaa Amboorraa.